Da'awaan Islaamummaa keessatti gahee guddaa qabaa jirti. Maaliif Islaamummaa yeroo ibsan nama da'awaa godhu? بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والعاقبة المحمودة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، أما بعد، فيقول الله سبحانه وتعالى في كتابه: قل هذه سبيلي أدعو إلى الله على بصيرة أنا ومن اتبعني وسبحان الله وما أنا من المشركين. Ummata Nabiyyi Muhammadii fi alayhi salaatu wassalaam isaanilleen ka isaan ittiin beekaman da'awaa Islaamaa babal'isuudha. Da'awaan Islaamummaa keessatti gahee guddaa qabaa jechuudha. Maaliif? Islaamummaa kanatu amantaa dhugaa ka Rabbiin addunyaa hunda dhala namaa birallee dabree Rabbiin jinnittillee ka itti erge waan taheef, Islaamummaa kana bal'isuun da'awaa irratti dhaabataa jechuudha. Nabiyyiin alayhi salaatu wassalaam yeroo ibsan nama da'awaa godhu sadarkaa isaanii, nama tokko Rabbiin sii qajeelchitu ati gaala diimaa qabeenya guddaa argachuu irra caalaa jedhanii. Kanaaf da'awaa irratti bobba'uun hojii ergamtootaati jechuudha. Hojii hordoftoota Nabii Muhammadii jechuudha. Mallattoon isaan ittiin beekaman tokko beekumsa irratti hundaa'a. Da'awaan isaanis beekumsaan wal qabataa jechuudha. Kanaaf wanni nurraa eegamu, yaa du'aata Islaam, gizee irraa kana da'awaa keenya addunyaa kana hundaan waan Rabbiin nu laaffise wasaa'ila hundaan addunyaatti geessuun barbaachisaadha jechuudha. Wasaa'ila gadaa nabiyyii keennaatiif sahaabaa aanjiteen isaan saniin ummata geessanii dabarsanii jiranii, kitaaba allafuun, ergaa erguudhaan, risaalaa barreessanii mootummatti erguu. Nullee gadaa keenya kana keessa waan jiru hundatti fayyadamuun murteessaa, akka teknooloojii, dhaabbata garaagaraa banannee, miidiyatti fayyadamnee, mobaayilatti fayyadamnee, intarneeta fayyadamnee ergaa Islaamummaa kan addunyaa dhageessuun baay'ee murteessaadha isin jedha. Kanaaf waan Rabbi nu laaffise hundatti fayyadamnee addunyaa kanatti ergaa Islaamummaa geessuu qabna isin jedha. Hordoftoonni keenya chaanaalii keenya Nuural Hayaat irratti nu hordoftanii ergaa sissi'eessaa babbareedaallee nu argatuu hin dandeessu isin jenna. Subscribe, like, share nu godha. Wassalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.